Mucaan mee? Mucaan na bira jira. Mucaan mee? Na bira jira mucaan. Jireenya kan inni feetaami? Jireenya Homaan fiddan yaa homaan fiddan. Maallaqa feete? Ani inshallah guyyaa. Maallaqni isaanii qaba. Maallaqni maallaqa jee dhufe akkumaan hin godhu dawaan xiitummaa dileeti. Dawaan tun dawaa cim nama godhu mucaan kaan illee suuqannoo biraa deebi'ee abdii biraa jabaannaan maallaqa hawaalaa kaa'ee maallaqaan fuudha jee kute inni deemee hin qanannu dhufe taanaan an duraanuu hin dagadhu kanumaan hin cal godhe san booda makiinaa irra baasee karaa sanaa galchaa. Hanqadhuma viidiyoo teenyaa nu daawwadhaa nu faana turraa qabbantinis gaara keessan na ajjeeftee jirti cinquma sana hundaa'u dadhabeetiin jira daawwattootaa fi kabajamtoota keenya hanqadhuma viidiyoo teenyaa faraan isaan isa wajjin gad deemu mucaa saniin isa wajjin gad deemu. Afaan hidhatee deemu afaan hidhatee isa dheeraa qamisa ofirraa qabu qamisa diimaa san garteemi qophee afaan hidhee hawaalaa buusi juun sun isa saniiti kottu akkuma fuula irraas garagalu. Fuula irraa garagalti akkuma nama hin beeknetti wanti qabnaa takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Kunoo karaanis akkuma arguu jirtanii karaa magaalaa xiqqishoo gad dhiyaannee jirra. Azaana jira leelaa firraa ni galla qabbantiin isin jeesse gaara keessatti nuti ka barbaannu kanuma ka maallaqaan maallaqaaf jee laffee dhufe san garteen isuma goda akka haadha isaa keessa bikka awwaale sanii baasnee finnaa. Hanqadhuma viidiyoo tanaa nu daawwadhaan faana turaan afeerraa teenya daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Mee bilbilli tokko dawwalamee dhiiroo eenyu? Dawwalamee jira jalaa kaasi isaan isaa. Halo? Eessa isaani? Ee faraan eenyu? Sagalee tolkaas sagalee tolkaas. Ee maallaqa finnee jirraati. Maallaqa harkaa qabnaati mucaa. Saaraa takka keessa akkanatti bakka Karaa magaalaa san jirti. xarafa magaalaa Saaraa keessa jirra. Sharaa xiqqaa tokko bira. Khalas ayyee irraa kafallaa jettanii maallaqa jaayizii godhattanii dhufnaan anis asumaan sharaa kana jala jiraati dhufuu dandeessan rakkoo miti. Maallaqni jaayiza maallaqni jaayiza. Jaayiza kottu. $500 jettanii mi doolaara. Maallaqni jiraachuu baate taanaan isinumaa isa olu ta'a. Maal laa maallaqni jaayiza maallaqni $500 jaayiza. Tamaam atummaan kottu. Maallaqa isa kanneetuma san booda mucaa nu garsiista tamaam. Anaaf miti maallaqa irraan dalagaa rakkoo miti kunoo lufutti hin jiraatin egaa. Maallaqni jaayizaatii doolaara kunoo jaayiza godheen seeku jiraate kottu dafi. Dafi. Sheera ayyee sheera. Ayyee. Yallaaye. Wanta akkanaatti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya anumaa fi faraan bichaa mucaan kaanilleen karaa magaalaa achi kutee wallaahi filimaa nan taphachuu taa'u arrumaan tan nu eega if dagadheetiin kanaan if jala deemaa yoon an jiruu isaa isan gabaabsin. Eessa jira gaamma? Amma asumaan dhufe sharaa Qabi kana jala. qabi faraan kaasee dhaabbata Boo. qabi. Maali? Mucaan hidhi. Tamaam. Akkasi. Akkasi. Hidhi harka isaa walitti harka isaa walitti hidhinni yoom takkaa dhiiraatti. Akkasi. Yoom nu Faraan barenni. harka isaa hidhi walitti. Yoom nu barenni. Hidhi. Yoom nu barenni. Maallaqa achi dhufe. Yoom nu barenni. Maallaqa achi dhufte hariifa. Imaamatuma isaati yaa. Imaamatuma isaa kana qabi mataa kee. Goddo. Goddo. Okkee maal irraa dhadhaawamu? Moolaa. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Akkasi gaa. Laal. Qabnee jirra. Tamaam. Maallaqa jettee dhufte. Haay kunoo dhirti maallaqa jecha dhuftee daawwattootaa fi kabajamtoota keenya qabnee jirra. Laal mee bakkuma Bakka isaan inni jiru keessa san jiran. bakkuma mucaan jiru Bakkuma san. mucaan jiru san nu geessitanii fi tamaam saniifuu mucaan kaan nutti dhufu waan qabbayyanne tamaam qabuu isin dandeenye dhugaa yoomne dhiira inni kuni tamaam mucaan kaanaa dhufu mishwaaraa fidanii xawwaaluma gala makiinaan isitti haa dhufu yalla. Yalla Allah. Takkanatti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya makiinaa horreeti karaa bakka mucaa san haa nu geessu xarafa xiqqishoo karaa magaalaatti chaan so'isu hanqadhuma viidiyoo teenyaa nu daawwadhaa. Daawwadhaa, qabnee Nu faana jirra. turaan Nama qophee sirraa, harkaa qabu. Nama qophee harkaa qabu kunoo ka ida akkasitti hidhee hawaalaa buusi jiru qabnee jirra daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Kunoo laal akkuma agartan eessa akka jirrus kunoo ni agartan gaara keessa Gaara jirra. keessa jirra. Gaara keessa jirra daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Kunoo kaasa kana biratti agartan kunis faraani kaameraa maariis gaa. Namni kaameraa malus nu bira hin jiru, mucaan karaa suwaa gad deebi'ee maallaqa inni yoo jabaatte maallaquma nama hedduu taate. Akkuma mucaa agartanii kanatti tumu jiranii haa godhu jiranii, maallaqa jedhanii nurra dawwalanii, akkasitti immoo maallaqa san dawwallee absaaraa tana makiinaa shurxaa ta'e iyyitu tana malee humaan jiran. Jireenya kee ni feetaami? Isin jireenya isin ni feetani jireenya keessa. Jireenya kiyya ni fedha. Isin ni feetani. Ni fedha. Sammuu ta'e Ani- Jireenya kiyya ni fedha. Mee sammuu mucaan ta'e eessa? bashaquu fi Anis Mee mucaan eessa jira? Dhagaa kana. La anis waanuma isin jaalattaniin jaaladhaan. Akkasiimi Sammuu nu xoo'if jireenya kee barbaadde, mucaan eessa jira? An jireenya kiyya Mucaan eessa maallaqa jira? irraan dalaga malee. Obboleessa Amma wanni isin yaamtaniif wanni isin Wanni yaamtaniif nuti yaamne maallaqa malee. kan afaan si kaa'udha, maallaqaa miti. Amma maallaqaaf ni yaamtan Maallaqa malee riyaala 10 malee mucaadhaaf ni yaamtani. Bani fuula kee firra. Bani fuula kee firra. Mee mucaan. Mucaan bakka Mucaan mee? Mucaa bakkuma duraanii jira. Mucaan mee? Jechuudha, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Taakkanaati mucaa maallaqa si kan nenneenti gisee inni akkasin dhufe isuma qabnee maallaqa maal kannaami karaa sanaa gad deebina, hanqadhuma viidiyoo tana nu faana turaadha, mucaa nu agarsiisa moo? Sana gad deebi'uuf hin qabu duniyaa. Sanatti hin deebi'u kanaan booda. Asumaan deemta. Ani asumaan hin deemu malee. Eegaan as ga'e kalee hunda Abadan, faaraan eegaan as abadan. ga'e gad hin deebi'uu nuun jechu jira. Eegaan as ga'e gad hin Uummanni deebi'uu uummanni jira. jiruu nutti addeessanii, jiruu nu jibbisiisanii, halkanii guyyaa ciisan kutan, mee haala kamiin sana gad deebi'a? Khalaas. Sanatti akkamitti Nagalchiiti deebi'a? gad deebi'ee suuti. Asumaan deemta. Ani waan hin dhageeffadhu wallahi, amma sumaatu sumaan akka godhu dhabe malee uummata kana afaan isaan beekaniin agarteemi. Yaa'ii khalaas, yaa'ii nu geessa amma qabbana tana keessatti ilmoo biyyaa hojii sababaa duniyaa jechuun na baase malee silaa manarraa boonfadhan. Ani deemee isaanuma kanaa'u irraa dalaguun barbaada. Afaanumaan beekuun afaan isaan beekan saniin. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, kun akkuma agartan faraan kana dura deemu jiru kun faraani. Isinittiin isin afaaniin gad deemaatiti mucaas fideetiti dura mucaa isinittiin kan nu maallaqaa jechu jira. Hayyee nuti Mucaa miti, mucaa akkoo haadha isaanii, isaan maallaqaaf jedhanii afaan bananii dhufan. Nuti maallaqa siif kennaa kottuu jenneeni isin afaaniin gad deemu jira jee, kunoo gaara kana keessatti chi'aa jirra. Isaan tolchinee bareechinee irraa kun. Nu daawwadhaan faana turaa, kun olaal. Kanaaf jettee waan takka. Gaara kanaan jiraa jee. Wanni mana san ta'uu danda'u. Manachiisan dhiiroo. Eda mana tokko mana ajaa'aa tokko keessatti hidhanii tumanii irraa dalagu jiranii, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Karaa nuti irra yaa'u jiru gaa. Numa daawwadhaa mi'a daawwattoota keenya. Ani akkuma hangabbeettiin deemee dhufe wayiin karaa suutii gisee jaan takkaatis dhaqeen beeku, waan qallaaliin see kopheen hundi nirra jijjitte. Takkanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, kun akkanatti yaa'u jirra. Gaarri nuti irra yaa'u jirus kana fakkaata. Qabbantinuu nu daalleessee jirti, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Kunoo gaaruma nuti jiru nu laalame eessatti ta'ina. Maallaqa ennaani khalaas, maallaqaas. Maallaqa jaayis ennaani yallaa, maallaqa dura isin maallaqa harkannaa kan taniitiin mucaa fidee dhufa nuun jee. Nuti gizaa maallaqa odoo maallaqa ittiin kannin isa qabne. Maatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, waan achi taa'usan ni agartanii, sharaa achi taa'usan, sharaa san keessa yoo namni jiraate isin beeynu nu koottaadhaa, waan akka sharaa takkaa jiraa jechuu jiranii, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, daawwadhaan faana turan, kun bikkaan itti isin garsiisuu jiru sanii, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, goojjoo sanii waan akka goojjoo tola san saaruma nuti irra dhufnu mee nama laala dhiiroo maaliif nu odoo yaanuuti lafa gandaa lafa karaa xiqqisha magaalaa dhiyaatti dhufne, nu daawwadhaan faana turan isiniin jira. Azaana jiranii makriiba. Akkanaati kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, kunoo laal bakka jala jirru dhufuttiin jiraachuun nu eegaa jee jechuudha. Bakki inni jirus asumaan isaa asumaa naannoma kana. Maallaquma san makiinaan. Wallahi qarshii takka, qarshii booda Yaasmiin inni beekaan galaktaa yaa Yaasmiin gartee miti. Yaasmiin garee na galaktaa. Boommaan tana laat dubbii Waan galaktaa kan galaktaa irra na galaktaa hayii kan irra erga na harkin irraa na galaktaa. Namni Walumaan na Yaasmiin jenna jaalatan. Namni isa jaalatan Yaasmiin akkasitti tumee kotee irraa buusa. Qarshii takka takka nan nuti. Boo dirqama buusa. Asin ajjeeftan malee najjeeftan boo. Lubbutee tanaan si baasaa. Waan ajjeeftan Lubbutee tanaan si baasaa. Galgadda gaaraa na keessatti na hidhanii ijoollee kana na biftanii ijoolleen taatu akkasitti na bira. Boomman tana Raqamas kana biyya doo. faadha as kenniti. Itti dawwaleetiin dafee waan kiyyarra fadhaan. Sarii. Jal. Aywa. Yoo gadi baatte nama buusuu Kana bira kan jira. Waan Haga na bira kaatti jira. Waan gooratti kan waan lamaan hin mul'anne. Natti min siin jee. Shilinkii takka ni mul'atu. Nafsee teetirraa haajaa ni qabda. Wattakka. Nafsee teetirraa haajaa ni qabda. Deemuu nafsee diinii fedhe. Jaalala jiruu teetii waan qabaanne deeroo kan tana si keessaa buuseeti. Gartee miti ol deemee jiraadha deeroo hangiyya namni ija lubiitiin naannoo jedhani. Gartee miti. Isin immoo maaloo kaameeraa irraa martan? Boolaan Billaacha irratti Maaloo kaameeraa irraa martan amma? Sodaa abbaa fedhee. Maaloo kaameeraa irraa martan inni wanni kaameeraa irraa martanii kan godhanii maal kaameeraa duruu neetanii? Amma dubbiin Wanni neetanii kan Ayyee godhanii. raqamee maddu raqamee maddu kilma ammatu. Akka maal ni maddaa? Dafee ma Makriiba kana duratti yoo maallaqa hin buufne ati hin jirtu akka hin jirretti of laali. Akkasuma bas. Dafraa qabatti. Dafee itti naqadhu. Duwwaa 5.